Ageessanitti obboleettiin Sa'idoo jechuudha. Sa'idoodha. Mucaan kun marammarame DNA'n qoratame kan kee taanaan sin beeku nan beektu. Maqaa koo Sakkii jettee maqaa kun dhufte. Maasxanqaqa. Ageessanitti. Ililililililili. Achiyoo. Ati of beektaa waan hundumaayyuu hin beektaa. Karaa barbaachisuun xumurii. Garuu jette kun waan guddaadha. Kun dubbii baay'ee guddaadha. Kun karaa amantaalee waan eeyyamamu miti. Haadha manarratti waan akkasii deemuu jechuun hamma ilmoo dahuutti deemuu jechuun kun karuma amantaalee dubbii baay'ee jabaadha. Indaa'um jette ani Sumayyaa baay'een galateeffadha. Salphistee haasofte. Ani ayyuu hiikiti mucaa si agarsiisa, ijoolleen si agarsiisa jettiin se'ee. Isheen garuu waa'ee ayyuun dubbanne waa'ee ijoollee haasofte. Ati immoo karaa barbaaddee dubartii sana kan haadha mucaa sana fiddee waamtee bilbilaan sirreessitee qorattee qulqullinaanii fidu. Garuu ette mucaan kun kan kee ta'e argamnaan Sumayyaas ijoollees abadan hin argitu anatu Jarmanitti furataa ette. Ani keessaan ka'uusa kana ishee jedhe. Dhabama gochuuf deemti. Isheen immoo Sumayyaa caaltee asitti yaa Rabbi araara keebbu. Mucaan kun kan kee taanaan DNA'n qoratamee riizaaltiin bahee hankeetti jedhamnaan Sumayyaallee ijoolleellee ani gara Jarmanitti fuudha. Bakka raawwateera yeroo sana analleen beektu an obboleettii kee miti nan beektu sin beeku. Kun baay'ee salphinadha. Nuufillee baay'ee qaaniidha. Garuu ani waan rurruuqu waan dhosku sin qabu waan si gargaarullee hin qabu haqna ishii ba'uu qaba dhugaa qabdi sirriitti. Sirrumatti dhugaa qabdi. As dangacidha ka wanti gara Jarman kana agahamaa yeroo na as danaggaxeeti jira jechuun haasaa Sumayyaarrayyuu haasaanii obboleettii Sa'idoo kun immoo diniggax nama godha nama naasisa jechuudha. Siireesii qabdeetti isheenis garuu maatii seetanii nagaa sin gaafadheera garuu oduma keessan deememdi nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u bakka jiraattan bagaarra keessanii Sa'idoodhaan wanti kun miidiyaa irratti hin bahiin iccitiidha yoo jetta ta'e waan hundumtu qulqullinaan hojjetame karaa keessa Sumayyaadha haa ergamu. Anis akka akkas ta'u nan godha. Miidiyaa irra hin bahin yoo jette keessaanis xumuramuu danda'a. Garuu wanti kun qoratamu dirqamadha jette jechuudha. Inni kan biraa ijoolleen Sumayyaa baay'ee tokko nama raranii nagaddisiisuus. Sababni isaa manuma keessatti cufamee manuma tokko keessa oolu. Gadimleen bahanii ijoollee faana hin taphatanii sodaa jirurra kan ka'e ijoollee mana keessatti fazzazanii yookaan adoodanii jiru. Maatiin osoo jiru firri osoo jiru Sumayyaallee maatii keenya birallee ijoolleen isin naqan isheen isin dhaqxu maatii ishee birallee hin jirtu ijoolleen illee mana tokko keessatti itti cufameetu akkanatti baay'ee rakkatanii jiru ijoolleen illee umaa firiidamii hin arganne jette jechuudha. Jara keenya dubbiin jabduudhaan siniin jedhaan Sa'idoo rabbi si haa gargaaru fatanaa kana rabbi si fatanaa jira yoo madar fatanaa fitinaa yaasu fitinaatti baay'ate Sa'idoo. Na obboleettiin Sa'idoo akkas jette jechuudha. Ani ammas taanaan boris taananii Sumayyaa dhuma wajjinan jira. Waan kamiifuu Sumayyaa faana jira miidhamtee jirti. Inni obboleessa koo ta'e waan isarra harka qabu tokko illee hin jiru. Dhugaan jiru immoo gadi haa ba'u akka dubartiittis isheen dubartiidha. Akka dhugaa qabaachuutti dhugaa qabdi.
miidiyaadhas jedhanii waanan dhoskus tokkollee hin qabu ifaaf bilisaanii dhugaan isaa haa bahu isa booda yoo qulqulluu ta'ee akkuma jedhe inni waan jedhe qabdi Sayido ageenyeera yoo akka sana ta'e okay araarsu yoommoo mucaan kan zaate aaloo saalam isheen jarmanitti fudhatte kan biraammoo salaamii fi daanaayitis viidiyoo wayii har'a gadhiisanii rochuudha YouTube salaam irratti ji'a meeqa booda isaanis waa'ee makana haasa'anii waa'ee DNA haasa'anii kaleessallee haasa'anii turanii har'ammoo maal jedhan seetanii amma dubartittii sana haadha mucaa sana akkamittiin barraa eenyudha isheen akkamitti bira geenyasii jedhan tayyib isheen amma eessa jirti heerumtee jirti moo heerumtee hin jirtu gaa'ila ishirra jirti moo akkamii jedhanii moo haasa'u wanti kun baay'ee gara sanatti illee dubbii qaba argitanii dhageessanii gara sanatti illee amma dubartiin suni mana ishii jirti yoo ta'e jireenya ishirra jirti yoo ta'e dubbiin kun dhufee yoo itti dhaqee baay'ee rakkisaadha kanaafiyyuu ani sin gargaara itti daanaayit ani fuuldura bu'ee sin gargaara garuu iddoo kam jirti naannoo kam jirti akkamittis qorachiisuu dandeenyaadha kanaaf immoo boleettiin Sayidoo maayettee Sayidoodhaan atiin beektaa haadha mucaa kana eessa akka jirtu maalirra akka jirtu bilbilaan xumurii kanachuun Sayidoon hin beeka waan ta'eef haadha sana hin bilbila initti hima salaamfaa immoo achi jiru miti salaamfaa faana wal quunnamsiisu mucaan hin qorata akkas garuu baay'ee ulfaata yoona sammuun Sayidoo akkam dhiphatee jira kaalkuleeshiniin isaa ana isiniyyuu hin dhiphisa Sayidoon garuu baay'ee tokko dhiphatee jira dhugaa dubbachuudhaaf ani garuu akka nama galalteenyaa isa jedhan beektu miti galalteenyaa beektu nama gara kana singorre gara sana singorre jechuudha Sumayyaarra singorre Sayidoorra singorre akka dhugaa wayitti yoo haasa'e immoo dhugaa dubbachuudhaaf Sayidoon mucaa qabaatee hamma kana hin godhu hamma kana nama dadhabsiisu utuu qabaatee really mucaa kan saatu ta'eeti nama dadhabsiisu kan koo ta'e bakka kalas wanti fedhen ta'a wanti karaa cabee yaasadhama karaa cabee yaasa yaabbatee ifandaadha karaa cabee yaasa malee silaa mucaan kan Sayidoo mitiin jedhaan kan amma biyyi wal nyaatee wal fixaaru kun kan Sayidoo miti itu kan saatee dhuguma siniin jedhan mucaa ofii gananii hamma yoomitti gananii ta'u amma yoomitti ganta xalaqiyaati bakka yoo kan keete kan keeti yoo hin araaramti yoo hin araaramtes kalas magochuun danda'am garuu waan akka dhala fakkaatu kaadamee yookaas ganamee hin fulla'uu siniin jechuuf yookaan mucaan guddate bor abbaas akka jedhee ofii qabachuu danda'a barbaade bira ga'uus hin danda'u kan waltis dhufuu danda'u yeroo wayii tokko ta'uus danda'u waan ta'eef kun hin ganamu kaansaa ta'an garuu dhugaa isaa baasu qulqulluu isaa baasuun jedhaan yoo DNA kun ilaalamelle qulqulluu isaa baasu warra jedhan keessaa tokkodha.